Baaxiloo saattaa yaa Rabbi nurraa qabi. Intala martiin gurmuu hin geen, ta heerumtee dhiirsa jalanteen, ta heeruma bulii torbaa, ta galti torbaanii, ta karraan seentee hula ambaat, ta biiroo ooltu, ta dhiirsa kasabtu, ta bolaalee hin deen, yaa Rabbi nurraa qabi. Intala gulantaa daylaa, ama gombooleeyyaa, intala teettuu, intala deettu, ka alima deem, ka aqila deem, ka jalbaaban deem, ka shari'aa islaamaa guutu. Yaa Rabbi nuu godhi, siisaa ka'eenii, alaa galeenii, agartee himii, fuutee kennii, yaa Rabbi jalaa nu baasi, nama qotilee namaa oofu, nama lafa Oromoo gwamu, inni biyyaa bahuu, yooka biyyee tahuu, yooka marsanii qabuu, yooka waqni galuu, waaratanii galuu, torobanii dhaluu, garaan jalli silmi, duudi gubbaan cirri, kararra dhaabata, salbaajjii iyyaafata, misooma hojii didee, kuusaa loon itti fidee, gibira kanfaluu didee, haadha abbaa argaa didee, milishaa wayaa burree fidee, kaabilee harka ga'ee, gubbaan dabooksii walti raree, maraa waqni itti galee, loonti obruu seenee, dhiyeetti itti shallagee, balbala biirootiin bahee, yaa Rabbi najaa nu baasi. Asumaan abbaan daariin, gulantaan haadhaan daariin, duudi baattoon daariin, harmi aanan hin daariin, sireen dhiirsaa niitiin daariin, shari'aa Rabbi dhoowwe, eedisillee lafa jira, mootummalleen gorsa kenne, abbaan warrallee nama hinaafa, hadiisa quraana dhoowwe, HIV biyya seene, HIV namatti buusu, daldee suphate nama godhu, abbaa warra bakka isii malee nama hambaa biraan taa'in, Oromoon biiftuu haa taatu, biiftuu ganamaa haa taatu, ijjitee kenniisaa haa taatu, jabaattee arba haa taatu, gaachana leenqa haa taatu, fayyinummaa qeerransaa haa taatu, utaalcha warseessaa haa taatu, bareeduma faarsee haa taatu, arjummaa galaanaa haa taatu, bokkaashummaa biifilee haa taatu, biifilee irraa qondaala haa taatu, qondaala irraa gootaa haa taatu. Allahumma salli ala Muhammad.